Bakki itti dhaabnes khutbaa juza sadaffaa oofnee wa ba'du irratti dhaabne jechuudha. وخضعت لهيبتهم الأمم فدانت لهم الملوك jennee dhaabne jechuudha. وبعد eega waan darbeeti akkuma ammaan dura dubbanne bismillaa fi alhamdulillaa fi wantoota tokko tokko akkuma dubbanne fahaa huwa inni kun maaltu kan nuti qara'uu deemnu kun kitaabni kun الجزء الرابع juuzii arfaffaadhaa jedhe من خلاصة نور اليقين khulaasaa ammallee nuurul yaqiin irraa juuza arfaffaadha inni nuti qara'uu deemnu kun في سيرة الخلفاء الراشدين seenaa khulafaa'ota qaceelloo ta'an keessatti. Khulafaa jechuun takkaa'u khaliifaadha jechuun jamii khaliifaatii bakka bu'oota gaggaarii qaceelloo ta'an keessatti kan ta'ee jee. Seenaa khaliifaa jechuun daanyaa yookaan bakka bu'oota qaceeloo ta'anii seenaa Abaabakirii, seenaa Umar, seenaa Usmaan, khaliifatu raashidiinaan afuriga. Ka rasuulli ragaa ba'eef namni lakkoofsa afurra jirtan maakiin keessan banaadha. Baarakallaahu fiikum. Dhaggeeffadha. Seenaa warroota kanaa keessatti xiyyeeffannaadhaan dubbataa jechuudha. Xiyyeeffannaa qaba jechuudha achi keessatti. Khaliifaan Raashidoonni hagam tokko bulchanii? Umar waggaa meeqa bulchee? Usmaan waggaa meeqa bulchee? Abaabakirii waggaa meeqa bulchee? Aliyyiin radiyallahu anhu waggaa meeqa bulchee waan jedhamu keessatti xiyyeeffate jechuudha. أعظم الصحابة عند الله الخلفاء الراشدين. Irra caalaan gaa Rabbii biratti ambiyoota booddees Abaabakiriidha. Tartiibuma rasuulli kaa'eef Abaabakiriitti aanee Umarii, Umarirraan khaliifatu raashidiina yoo nuun jedhame jara kana arfan jechuudha. Takkaa'u khulafaa raashidiina. الخلفاء الأربعة عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ عضوا عليها بالنواجذ. Rasuulli je karaa isaan irratti turaa jedhee dhaamsi godhe sun isaan kana seenaa isaanii keessatti jechuudha. أقدمه nin dursa takkaa seenaa jaraa kana eenyuuf jedhe abbaan kitaabaa? لطلاب المعاهد والمدارس barattoota macaadaatii fi madarasaatiif markazaatii fi maahada garaagaraa keessatti barataniif nin dursaa, seenaa jaraa kana nin himaa, nin facaasaa je. Maaliin? في أسلوب قريب karaa gabaa dhiyaataa ta'e keessatti, في أسلوب karaa mallee قريب dhiyaataa ta'e من مداركهم qabatuu isaaniirraa jechuudha. Faayidaa irraa qabatuudhaaf karaa gabaabaa ta'eenan seenaa Sayyidina Abaabakrii, Sayyidina Umar, Sayyidina Ali, Sayyidina Usmaan radiyallahu anhum ajma'iin mara isaaniitu barattoota maahadaatiif jechuudha. Maahadni mana barnootaati. Maahadni bakka keessatti baratan madaarisaan akkuma kana jamii madarasaati madaaris jechuun. لا تكلف فيه kani of dirquun hin jirre jechuudha. لا تكلف فيه kani of dirquun hin jirre waan san qabatuu keessatti namatti jabaateennaan takallufti kan hin jirre jechuudha. لا تكلف فيه kuma لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لا تكلف فيه takallufni kan hin jirre isa kana qabatuu keessatti jee abbaan kitaabaa. نعم ولا تقيد kan ammallee dhokatuun hin jirre jechuudha. ولا غموض dhaga. Ka dhokatuun hin jirre isa keessatti seeraa jaraa kana qabaturra. Maaliifan karaa gabaabaadhaan fida? ليعرفوا akka uummanni madrasaatii fi uummanni maahadaa beekaniif, ليعرفوا akka isaan beekaniif, أهل المراكز والمعاهد warri madrasaatii fi maahadaa kun maal akka beekanii fi كيف تغلب akkamitti injifate أبطال الإسلام jaynoonni takkaawu warri jayna ta'an. أبطال jechuun جمع بطل abxaalli islaamaa jechuun على المصائب musiibaa jara qunnamu irratti لتحقيق أمانيهم أمانيهم dhugoomsuudhaaf jecha hawwii isaanii. Akkamitti aduwwii isaanii injifatanii, akkamitti ammallee diina isaanii nafsiyyaa isaanii mo'atanii hawwii duraa barbaadan bira ga'an. Umar, Abaabakiriin hawwiin isaaniitiin Rabbiin assaruudha. Akkamiin injifatanii, Usmaan akkamiin injifate, Aliyyiin akkamiin injifate. Amaaniyya jechuun kaayyootii fi karoora jaraa bira ga'an jechuudha. Hawwiidha amaaniyya jechuun. Kana waan jedhu akka jarri baranuuf. ويعرف النتيجة أكبرني فالنتيجة بوا فري التي تعود على الأمة كان أمة رت ديبتو يجون. رسول ربي نصرني نصري مالي أمة رت ديبسن رسول الله على مجيفة دين جرانجي جري مودين نونغا يجون. التي تعود على الأمة كان يعمل لي أمة رت ديبتو فايدان سن من أتباع الدين أردوبتو تامنتا خنارا والسير على نظامه ديمو راخني كي والسير ديمو را على نظامه ترتيب جرار رجل ulaagaa jedhe tartiiba qoran irra deemurraa akka namni baruufan seenaa jaraa karaa gabaabaadhaan isinii himaa je. Wa inni aniin kun la arjuunan kajeela an yattakhiduu godhatu jechuudha min maadii lmuslimiina muslimtoota amma dura darbanirraa wa amjaadihim jajjabaa muslimtoota amma dura darbanii taabi'oota sahaabotaarraa wa siyari rijaalaatihim seenaa dhiirran isaaniirraa godhatu fudhatu ما يبعث واني كاسو jechuudha fi nufuusiin lubbuu isaanii keessatti lubbuu warra ammallee seenaa sahaabaatiif seenaa taabi'ootaa baratuu keessatti ruuha tashabbuh ruuhii wal fakkaatu jechuudha bihim isaanitti akkuma isaaniin ta'a akka Abaabakirii akka Usmaan akka Aliyyii akka ammallee egaa sahaabota gaggaarii gaafa dubbatame akka jaraa ta'uu irratti waan nama kaasu jechuudha. Seenaa gaarii namni dhagee egaa maal ta'a waan gaarii dalaguu barbaada. Fakkeenyaaf ilmi Aliyyii yoo dhagee akka ilmi Aliyyii kanatti yaa Rabbi ilmi naa kenni jedha. وإذا سألت عن علي عن علم فهو إمامهم وإذا سألت عن إيمان فأبو بكر إمامهم وإذا سألت عن حياء فعثمان بن عفان فهو إمامهم وإذا سألت عن الشجاعة فعمر بن الفاروق إمامهم. Yeroo ilmi Aliyyii dhagaan fakkeenyi isaa akka ilmi Aliyyii yaa Rabbi naa kenni namaan jechisiisa qalbiin. Yeroo qabeenya Usmaan ibn Affaan akka inni gaafa ammallee duula meeqa gaala 500 fidee rasuula Rabbiitiif sahaabota ammallee waan qabneef kennee jedhe. Rasuulli du'aa'ee kadhatee hoggaa dhagaan duniyaa akka Usmaan yaa Rabbi naa kenni kan diin bira dhaabbatu kan biraa diin Rabbii nassaru kan ammallee diin Rabbii utubuun kan diin Rabbii ittiin deeggaru jee qalbii namaa keessatti seenaan jaraa kun waa kaase jechuudha. Akka ammallee jainummaa Usmaanii fi Umar al-Faaruq adliin ni dalage dhugaan ni deemuun hariiroon ammallee biyya bulchuu keessatti raawwataa ture adlii akkasii yaa Rabbi naa godhi jedhe jechuudha. Umar jechuun nama jabaadha gaa. Mootummaan isaa keessatti maa salaka Umarun fajjan illaa wasalaka xariiqu fajjan gayre shayxaanu fajjan gayrahu jedhe. Umar karaa tokko seennaan shayxaanii yoo karaa biraatiin bahe malee takkaa isaa waliin karaa tokko irra hin seenuu jedhe. Akkuma kana egaa Umar mirga namaatii miti mirga beelladaa nama eegu mirga hayawaanaa nama eegu mirga muuminaa mirga kaafiraa mirga ammallee hayawaanaa eeguu isaa keessa zamana mootummaa Umar ibn al-Khattaab keessatti yaa Rabbi osoo niif ani ammallee haqa namaa tokko balleessee haqa hayawaana tokko balleessee si biratti hin qabamini shahiidummaadhaan ofitti na fudhuu jeen. Namni isaa ajjeese Abuu Lu'lu'aa jedhama. Salaata irratti illee akirabe mirga namaatiif hayawaanaa eeguu keessaa Sayyidina Umar karaan mootummaa Umar ibn Khattaab keessa toluu dhabuudhaan gaalli tokko yoo biyya Madiinaa irraa kaatee gara biyya Makkaa deemaa ba'aa yookaaniin waan isiirra jiru meeshaa baattee yoo miidhamte boru fuuldura kee duratti yaa Rabbi na gaafaturra osoo badii sanaan na mudatti yaa Rabbi na ajjeesi jedhee Sayyidina Umar du'aa kadhataa ture. Nama yaaduu irra kutee gaalaaf yaada jechuudha. Gaala ba'aa baattee deemtuuf sababaa tolina karaa dhabuutiin. Seenaan jaraa gurguddaadha. Nama gaggaarii, nama jajjabaadha. Waa'ee jaraa dhaga'uun qalbii namaa keessatti akka jaraa ta'u namarratti kaasaa jechuudha. Gaaf tokko namni Yahudaa tokko Umar mootummaa isaa bulchuu qabeenya dhabee deemee kadhannaan hin barbaachisu jeen. Sayyidina Umarii biyya bulchuu nuhi ammallee as jiraatu amantaan keellee Yahudaa ta'us nu keessatti Ijoollummaa fi shabaabummaa kee fixxee kaatee rakkattee umurii kanaan nu keessa deemtee kadhatuun nu ifammallee aybiidha jedhee maal godhe Umar ibn Khattaab baytal maalii qabeenya musliimaa irraa dhaqee qabeenya isaa kenneef. Qabeenya musliimaa irraa gargaaree bira dhaabbannaa godhe jechuudha. La'allahu seenaan jaraa waan guddaadha, waan ajaa'ibaati. Seenaan jaraa kun akka baratamuufi jeen. Umar Abdul Jabbaar kitaaba kana namni katabe Umar Abdul Jabbaar nama je'amuu jee jechuudha. Namni kitaaba kana barreesse. Gabaabsine irraa dhaabna darsiin tokkoffaa kun kanumaan dhuma. Addarsul awwalu kutubaan asumatti dhufa kan duraadha. Darsiin awwalaa jee al-khulafaa'u raashiduuna bakka bu'oon daanyaan gaggaarii ta'an eenyunni jee ohuum jechuun isaan suni Abuu Bakri wa Umar wa Usmaan wa Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhum kana sirriitti qabattan. Khulafaa raashidootaa jechuun durri isaanii Abuu Bakri Siddiiqi, Abdallaa ilma Usmaan je'ama. Maqaan ammallee dhaloota isaa wa Umarul Faaruq, Umarul Faaruqiin je'ama. Kuniyaan isaa Abuu Hafsiidha. Usmaan ibnu Affaana, Usmaanii ilma Affaani Zinnuurayni takkaa'u Abaa Abdillaahi je'ama. Wa Aliyyun Abii Xaalib, Aliyyi ilma Abbaa Xaalibi abbeera Rasuula Abbaa Hasanii fi Huseen, abbaa manaa Faaximatu Zahraa'a. Maqaan isaa immoo Abaa Turaabi ka kuniyaa. Wa summuu, isaan kun ni moggaafamani bil-khulafaa'ir raashidiina, daanyolee takkaa'u bakka bu'oo gaggaarii jechuu kanaan ni yaamamani. Jarri kun ni yaamamani. Maaliif jennaan, li'annahum isaan khallafuu jechuun bakka bu'an, khalafuu bakka bu'an annabiyya nabii Rabbii sallallahu aleyhi wa sallam fil hidaayati wal irshaadi wa tanfiidhi ahkaami shari'ati. Maal keessatti Rasuula irraa bakka bu'an? Fil hidaayati nama qajeelchuu keessatti, wal irshaadi nama ammallee karaa khayrii irratti dhorkuu keessatti, haraama irraa fageessuu keessatti, diin Rasuulaa fageessuu keessatti diin Rasuulaa namni bakka bu'e Abaa Bakriidha, Umari, Usmaani, jara kana jechuudha. Wa tanfiidhi bakkaan ga'uu keessatti ahkaami shari'ati ahkaama shari'aa hunda jechuudha. Wa balagat ni geesse muddatu khilaafatihim zabanni yookaan yeroon jarri bulchan ni geesse talaatiina aaman bara 30 geesse jechuudha walumaa galatti. Iftatahu jechuun ni cabsanii ni banan khilaalaa waggaa 30 haga bulchan kana keessatti Ashaam jechuun biyya Shaam faa ni cabsan, wal Iraaqa jechuun biyya Iraaqillee ni cabsan, wa Falastiina wa Filistiina Filistiiniin illee cabsanii yeroo sana Islaamummaa naqani zabana Umar kana keessa, wa Misra biyya Misraa kanallee amantaa Islaamaa ni naqani, wa Suudaana wa Ifriiqiyyata biyyoota akka Suudaan, biyyoota akka Misraa, biyyoota akka Filistiin, biyyoota akka ammallee Iraaqii fi Iraanii fi wa Suudaana biyya Suudaan faa, wa Ifriiqiyyata biyyoota yeroo ammaa Afrikaa jedhamanii yaamaman kanallee Islaamummaan yeroo jaraa kana keessa seene jechuudha. Keessaahuu zamana Umar ibn Khaxxaab keessa intashara al-islaamu wa balagha fi naahiyati al-aalami al-islaamiyya. Moggaa ammallee biyyoota hundaa kana keessa waggaa 30 keessaa ebiluu amman bulchee ebiluu amma bulchee kana fuulduratti itti dhufuu jira jechuudha. Islaamummaa facaasanii Afrikaa, Suudaan, Iraanii fi Iraaqii fi Shaamiin ni galchan. Wa ashharuu quwaadihim wa ashharuu ay wa a'lamu irra beekamaan quwaadihim ajajaa isaanii takkaa dura bu'aa isaanii Khaalid ibn al-Waliid Khaalid ilma Waliid namni jihaada keessatti ajajaa waraanaa ta'e bakka hundatti nasirii guddaa fidaa ture eega Rabbiiti. Wa Abu Ubaydata Abaa Ubaydaa fa'aadha Aamir ibn al-Jarraahiin kan ta'e maqaan isaa. Abaa Ubaydaa gaa seenaa guddaa qaba. Amiinu haadhihil ummaa jedhe Rasuulli. Amanamaan ummata kiyyaa keessaa beekamaan Abaa Ubaydaa kana jedhe. Maqaan isaadhaa maali? Aamir ibnul Jarraah ka gaafa ammallee duula keessatti seeyfii abbaa isaatti baafatee abbaa isaallee wareegu. Islaamummaaf Rasuula Rabbii xiqqeesse jennaan. Abii Ubaydata ibnul Jarraah nama ammallee beekamaa Kaalidiin faa waliin tahuudhaan zamana Umar keessallee biyya Shaam kana ulee keessa baafatee gurmutti rarraafatee ka jeefaman san tokko Abaa Hureyraa Abaa Ubeydaa kana jechuudha. Abaa Ubeydaa ibnul Jarraah quwaadun mashhuurun ma'ruufun ajajaa yookaan hoggansa waraanaa beekamaa ture jechuudha. Wa Amru ibnul Aasi Amrii ilma Aasiin faadha. Wal Musanna ibnu Haaris wa Sa'ad ibnu Abi Waqqaas Musanna ibnu Haaris Sa'ad ibnu Abi Waqqaas Amru ibnu al-Aas ashharu quwaadihim alladhiina iftatahu khilaala haadhihi al-mudda Buldaanan shattaa fi idkhaali islaami fiiha. Biyyoota garaa garaa bananii islaamummaa facaasan. Musannaa ibnu Xaaris, Sa'ad ibnu Abi Waqqaas, Amr ibnu Alcaas, Abu Ubaydata ibnu Aljarraah, alaa ra'asihim Khaalid ibnu Alwaliid. Khaalidii ilma Waliid faan, Musannaa ibnu Xaaris faan warroota bebbeekamaa yeroo sana biyya islaamummaa cabsanii galchan keessaa tokko jechuudha. Warri kun maaliifi khaliifaa jedhaman sahabaa faana jennaan, فالخليفة يقوم مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم bakka rasuulaa dhaabbatan jechuudha. Maal keessatti bakka rasuulaa dhaabbatan? في حراسة الدين amantaa sana tiksuu keessatti, amantaa nassaruu keessatti, amantaa qajeelfama namaa kennuu keessatti tokko. وسياسة الدنيا siyaasa addunyaa kana akka islaamummaa galchan beekuu keessatti. ليقف كل إنسان عند حده namni hundi akka daangaa isaa bira dhaabbatu, nama miidhuu irraa baraaramee nama dollomuu irraa jechuudha. ليتساوي القوي والضعيف jabaan namaatiif lafaan namaa wal qixxummaa akka argatu. والشريف والوضيع kabajamaa namaatiif xiqqaataan namaallee jechuudha. أمام الحق haqa biratti akka inni dura dhaabbatu jecha bakka haqaa akka dhaabbatuuf jarri kun bakka bu'aa rasuulaa ta'anii akkuma rasuulaatti diin rabbii kana nassaranii jechuudha. Kanaaf seenaan jara kanaa baratamuu qaba. Seenaan jara kanaa facaafamuu qaba. Abaa Bakr Siddiq, Umar illeen, Usmaan illeen qaamuu fi madaaf ta'aa turanii. Kanaaf ammallee khaliifaa jedhamanii. Khaliifaa jechuun bakka dhaabbataadha. Warra waan dhageetti fayyadamu rabbiin haa taasisu. Darsiin khutbaa duraa kun xiqqoo si afaan ulfaatu barbaada. Akkasumatti inshaallah sagalee tokko tokkoon deddeebi'aatii dhaggeeffadhaa isiniin jenna. Warra seenaa jara kanaan boo baratee seenaa jara kanaallee hubatee namallee hubachiisu rabbiin nama taasisu. Yeroo ammaa kana yoo waa'ee jaraa baratan fa'aa jireenyi xiqqoosii qalbiin namaa kun rahmatummaa wayii yookaan riqqaa laafinta wayii argata jechuudha. Maaliifi akki jarri dabarsanii fi akki jarri diiniif ta'an garaa gara jechuudha. Akki jarri ammallee amantaa isaaniitiif ta'an, akki jarri ammallee seenaa isaaniitiif ta'an illee waan guddaadha. Sagalee sumaa fedhaa baasiniin jenna. Kanaafuu akkamitti islaamummaa injifachiisanii biyya galchanii, akkamitti islaamummaa kana Afrikaa fi Suudaan keessa oofanii, nuti bara har'a jarri osoo Facebook hin fayyadaminiin, osoo TikTok jedhanii amma oofamu kana hin fayyadaminiin, Telegiraamii jedhanii osoo biyya keessa nu faaranii irracha'anii miilaan deemanii, xiyyaarri hin jiru gaafa san, makiinaan hin jiru gaafa san, wantoonni sila amma meeshaa teknooloojiin babal'atee kun hin jiru. Teknooloojiin kun osoo hin bal'atin garuu Osmaaninii fi Abibakrinii fi Umar faan biyyoota Iraaqii fi Iraaniin Suudaaniin keessa facaasan. Nummoo zamana addaa kanuma teknooloojii fayyadamnee sila addunyaan akka gabaabduu taate mana keenya keessa sila ummaa facaasuu danda'u bara. Ajaa'iba rabbiitti wallaahi. Jarri ofirra darbanii addunyaa irra facaasanii waa takka dukkana keessa darbanii huccuu tokkittii uffatanii nyaata tokkitti nyaatanii, nuti har'a immoo islaamummaa manuma keenya keessa haadha manaatii fi ilmaanii fi abbaa manaatii fi ollaa keessa facaasuu dadhabne jechuudha. Kanuma wajjin immoo hawwiin keenya maanni yaa rabbi akka abbaa bakirii nu godhi, imaan akka abbaa bakirii kadhan. Imaan akka abbaa bakirii kanatti isaa kajeelama. Yeroo ammaa kanatti yoo kan jaraa biraa kajeelame ilaalame lafarra deemanii diinii jedhanii fi biyya jaraa lakkisanii ansaarri jara qeebalee ansaarri jara simate. Nuti har'a immoo yoo diin tuqamee inuma rafna, hirriiba sa'aatii meeqa takka hin jenne. Usmaan amma nama maleekaan rabbii irraa saalfii yookaan yeelloo godhatu jedha. Biyya Makkaa bareedaa sana gosaa fi lammii isaatiif waa hunda wanti inni dhiisee biyya Habashaa kana dhufeefi diin rabbii nasaruu malee namni qabeenya isaatii fi qabeenya jijjiirrachuuf miti. Qabeenya osoo ta'e namni achi deema malee achi as deema. Namni amma ammoo gaafa diin tuqame wama takka gaafa waa'ee rasuulaa rafame aduwwiin isaanii bakka hunda jirti rabba dhiisuudha. Gosummaa taanaan immoo ka'ee ba'ee biyyi dhiita'ee dachii kanarraa osoo isaa miyyatee lafa balleessuudhaaf deema. Seenaan jara yoo hubatame, seenaan jara yoo qara'ame, waan namni keessa jiru kanan faallaa akka ta'e namaa ibsa jechuudha. Qabeenya isaanii keessatti illee, jiruu isaanii keessatti illee Haalli jarri ittiin addunyaa kana diin facaasan maaliin diin facaasanii dhugaa san qabatanii digirii fi maastersii amma jedhamu kanan qabanu saawwanni baay'ee maastersiin isaanii quraana jechuudha. PhD jedhi qabanu quraanuma kana malee laa ghayrahu. Nuti irra PhD doktor piroofeesara taanee diin biyya keenya keessattuyyuu gadhaabuu dadhabaarra jira garuu rabbiin ni caalchise jechuudha. Kanuma wajjin waa jiraan baratami namni tokko tokko dhufee firqaan jallattu nama Abakirii tuquu barbaaddi. Umariin tuquu barbaaddi. Raafidaan biyya Iraaqii fi Iraan biyyoota Suudii kana keessatti illee gariitti argaman Aliyyiin biratti dubbatamuun Umar biratti dubbatamuun Shi'aan zulmii buhtaana kijiba irra oofan jechuudha. Jara kana baratanii facaasuun sirriitti gaarii. Hidimaan jarri namaa qaban. Kanumatti sartifikeeta guddaa fudhatanii jannanni keessanii bakka meeqatti rasuulli jannanni keessan jedhan takkaa hojii irraa obbo Danaanan. Takkaa namni amma bara osoo rabbiin jannanni keeti jedhe subii keensa laata akka ammaa kanatti. So ebelu kun anta min ahlil janna anta min ahlil firdaus anta min ahli jannatil ma'wa jedhame. Walaakin jarri ka quraanni yaada jaraatiin wal gaaxxame kulliin jaraatu imanni jaraa jabaa ta'uudha wajjin Sayyidina Umar gaaf tokko maal jedhe wallaahi law naadaa munaadin min as-samaa'i faqaala kullu nnaasi yadkhuluuna aljannata illaa rajulan waahidan fa'akhaafu an akuuna dhalika arrajul. Umar kakatee maal jedhe rabbii kiyyaan kakadhe osoo warri samii lallabaa wayii namummaan tokko maleekummaan tokko haa ta'u aw naadii munaadin lallabummaan tokko osoo samii keessaa ka'ee lallabe jedhe warra dachiitti lallaba lallabaan samii keessaa kun warra dachiitti lallabee ka samii keessa jiru min ahli al-ardi yadkhuluuna al-jannata illaa rajulan waahida warri dachii hundiin keessan ka jannataa taatanitti gurbaa tokko qofatu warra jahannamaa ta'e jedheenni beeksisa wayii achii gadi lallabe gurbaan ni jahannamaa sun anaa jedhee isin of sodaadhaa jedhe Umar ibn Khattaab. Quraanni bakka kudha wayiitti bakka kudhanii olitti yaada isaa gaaxamee gadi bu'e jechuudha. Nuti immoo amma garuu quraana qaraane salaata salaanne umuraa deemne hajjii hajjaane sadaqaa saddaqanne masjida ijaarre jennaan akkuma waan kiyyaa wayiitti nu fakkeesse jechuudha. Jarri garuu ka rasuulli rabbii bakka tokko taa'ee Abubakriin fil janna Abubakrii warra jannataati quba qabaadha. Wa Umaruun fil janna Umar warra jannataati quba qabaadha. Wa Usmaanuun fil janna Usmaan warra jannataati beeka. Wa Aliyyuun fil janna jedhe nama kudhan bakka itti gammachiise rasuulli. Kanuma silaa rasuulli sartifikeeta kenneefi addunyaa irratti Abubakrii fi Umarii dhaqaabee of sodaan jaraatii fi haalli jaraa garaagara. Of hin guddisanu, naman tuffatanu. Abubakriin gaafa yeroo isaa keessatti bulchu aangoo qabu keessatti dubartii dulloomtuu tokko jirti jedhan. Jaartii nama ammallee dulloomtuu kana yeroo hunda keessatti gidimaa godhaaf jedhan. Timira geessaa fi kaadima godhaa fi waan isin barbaaddu osoo fi akkasitti kaddamuu kaddamuu Ababakirii guyyaan isaa ga'eenaan addunyaarraa du'ee gaafa Ababakiriin du'u Umar bakka isaa bu'ee akkuma isaatti hin dhaabbadhaa jedhee deeme. Namni keenya har'a dura buunee imaana Ababakirii kadhanna. Hojii keenya wajjin imaana Ababakirii kadhatuun inumaa'uu nama qaanfachiisa baay'ee. Maaliif imaana Ababakirii argachuun silaa hin jiru kana jala murree beekuu qabna. Namummaa irra jiru kullinu imaana Ababakirii nu yeroo kanatti ni argannaan hin danda'amu inni. Maaliif Umar dorgommii godhee gaafa lola Tabuuk qabeenya keessan karaa rabbiitti kennadhaa jennaan Umar gimmaasha harka 150 fidee gaafa inni kennatu Abubakriin 100% matoo bamatoo laysa 99 bal huwa 100 min al-mi'a 100% fidee gaafa inni kennatu Umar ilaalee wallaahi yaa Abaa Bakri laa usaabiquka ba'da haadha al-yawmi jee har'a booda imaana isa ta'u khayrii isa ta'u siinan dorgoma jedhee inumaa hin qabu jeen. Imaanni akka Abaa Bakriin argamu. Imaanni uummata rasuulaa marri isaa osoo na walitti qabamee gurra miizaanaa tokko keessa kaa'amee kan Abaa Bakrii bakka tokko kaa'ame imaana Abaa Bakrii caaltidha rasuulli. Akkasitti jabaatuudha wajjini dubartii sana nama dulloomtuudha osoo kaddamuu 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 du'e amma Abaa Bakriin. Tola oliisa isaa keessaa jedhan maali? Timira kana yeroo geessuuf killee timiraa keessaa baasee dhagaasii kana keessaa baasee timira gaa warra biyya timiraa jiru ni jira. Keessaa baafamee baafamee akkasitti akka inumaa'u waan dhugamuu godhamee godhama. Akka inumaa'u waan daakamu akka daakamee waan biraatiin walitti godhamu, aannanii walitti godhamutti jira. Timira akkasitti numaa qopheessee dhiyeesse. Eenyuun akkana geesse? Abbaa Bakiriidha. Bara Abbaa Bakirii isa addunyaa kanarraa ambiyoota malee namni tokko isa bira hin dabarre. Osoo akkas deemu maal ta'e? Du'e amma Abbaan Bakirii. Biyya akiraa gara Rasuulaa ni fudhatee Abbaan Bakirii du'e, Umar aangootti darbe. Dubartiin sun kaadhima malee hafuu wayii taatiire hin taatu. Usmaan Umar amma bakka bu'ee kaadhimummaa eegale. Timira akkuma duraa inni geessu sanatti geesse. Gaafa inni kaddamaa jedhu hin gaafatte dubartiin sun amma. Ayna saahibii, ayna kaadime jette. Mee eessa dhaqe kaadimni kiyya kana kaddamaa ture sun? Siin akka waan ija hin qabneeti ilaalla riwaayaa san keessatti. Jennaan maaltu bare kaadhima keetirraa, anis kaadhima keetii kunoo si kaddamuutti hin jira jedhe Umar. Timira sii fidaa, waan inni sii godhu sii godhutti hin jira jennaan. Laa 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 laa, saahibni kiyya hakinamee jira ittiin beekette yookaan dhabamee jira. Maal jennaan, kaadhimummaan ati naa gooteef kaadhimummaan saahibni kiyya sun naa godhu walirraa kamaa bayna samaa wal ardiidha. Maaliin wal caale? Bar saahibni kiyya gaafa timira naa fidu, timira naa fidu bichaa miti. Killee timiraa keessaa qulqulleessee haala sanaan bareecheetii fidee na nyaachisaa ture. Ati immoo har'aan tana kunoo killee illee keessaan fuune jiraadhuma natti fidde. Saahibni kiyya dhabamuu, addunyaarraa deemuusaa kanatu natti beeksisee jeen. Umar taa'ee yaadda'ee baay'ee tokko, edaa Abbaa Bakiriin nama akkanatti waa godhu jeen. Kanuma jannataan gammachiifame. Rasuulli gaafa kaan eenyu miskiina nyaachise? Haala qaala Abaa Bakiriinan. Man aadaa minkum mariidan? Qaala Abuu Bakiriinan. Man atba'a minkumul janaaza? Qaala Abuu Bakiriinan. Waa shan moo afur Rasuulli gaafate. Soomana sunnaa eenyu ni soomanaaf? Ana yaa Abbaa Bakirii. Eenyu dhukkubsataa gaafate? Ana jedhe Abbaan Bakirii. Eenyu nama nyaachise? Ana jedhe Abbaan Bakirii. Eenyu janaazaa irra salaate? Waan khayraata maraa'u keessaa qooda fudhatee haala sanaan ibaadaa isaa dabarsaa ture jechuudha. Umaris nama akkanaa ture. Seenaan jaraa baratamuun waajibun, wa khaasatan fi hadha zamaan alladhi juhila fiihi siiratuhum axayyiba, siiraan isaanii kabade keessatti jechuudha. Diin baratuun, diin fahamuun karaa isaaniitiin malee hin ta'u. Karaa isaan irraa dhufan. Rasuulatu eeyyee kunu karaa kiyya deemaa jedheenis, rasuulli karaa isaanii illee deema, karaa sahaabota jajjabaa nun jedha. Warra karaa jalaa deemu Rabbi nu haa taasisu. Seenaan Umar maal fa'aadha? Adiliin Umar maal fa'aadha? Haalli Usmaan maal fa'aadha? Kanallee wal qoratuun barbaachisaadha. Quraana bichaa qara'uun gayaa miti. Quraana jalatu nuun gahe. Quraana jalatu ammallee walitti qabe. Gaafa rasuula quraanii walitti hin qabamne akka majjuusa jedhu kanatti. Zamana Abaabakrii, zamana Usmaan, arras mal Usmaanii jedha hin garre. Ayuhdamu diinu wa ana bayna adhurikum. Gaafa rasuulli du'u murtaddiin namni baay'een deebi'ee lola Yamaamaa jedhama. Eenyunni namtichi nabiyyummaa himate, Musaylimatul Kaddaab, gaafa inni biyya walitti qabee cabsu Abbaan Bakirii maal jedhe? Ayuhdamu diinu wa ana bayna adhurikum. Haalaan jidduu keessan jiruun diin rasuulaa irraa cabee waan takka diin rasuulaa irra taajee achumaan lolatti ka'ee bane. Quraana kanallee haafiza yeroo sanaa irraa nama lama lama nama lama lama walitti qabee, haafizoonni baay'een gaafa jarri doon walitti qabee nu hambise jechuudha. Jarri kun shoora olaanaa warra taphate diin kanaaf. Waa'ee jaraa beekuun rasuula nu beeksise jechuudha. Kabajaan jarri rasuulaa wajjin jiraatan, haalli jarri rasuulaa wajjin turan waan ajaa'ibaati, waan jabaadha. Mirga namaa eeguu keessatti yoo waraana dhaqan abbaa biyyaati, nuti aangoo qabna jedhanii rafan jechuudha. Yeroo jihaada ba'an, seenaan Umar, guyyaa tokko jihaada ba'anii karaara bulanii Abdurrahmaan ilma Awfiitii fi Umartu wajjin jiranii, mirga daa'imaa, mirga dubartii, mirga hayawaanaa eeguu keessatti Umarul Faaruqiin kun waraana walitti qabanii deemanii, waraanni bakka tokko qabatee bulee, mishigii gaafa inni qabatee bulu Abaa Hureeraadhaan maal jedhe? Abaa Ubeydaa Abdurrahmaan ilma Awfiitiin, Abdurrahmaan ilma Awfii kanaan, anii fi ati hin rafnu, sababaa jihaadaatiin biyya manaa baasnee manaa yaasnee qabeenyi jara akka hin banne, hattuun akka hin hanne maal goonaa jee, qabeenya jaraa eegaa bulla, waardiyyaa taanaanii fi ati, ana wa anta hurraasun li ummati almuslimiina alladhiina kharajuu min baytihim, warra jihaada bahe kanaaf jee marsaa bulla jee. Eenyuun jedha beekaa? Umartu jedha. Umar isa yoonni dachii keessaa dubbate samiidha quraanni dhufe dhugoomsutuyyi Abdurrahmaan ilma Awfiitiin jedhe. Bulchaan akka yeroo sanii inumaa hin argamne. Osoo marsanii qabeenya muslimaa kana eeganuu eeganuu galgala keessa amma sagalee wayii dhagaye Umar ibn Khattaab. Sagalee maalii dhagaye? Daa'ima tokko kan boossu. Daa'ima boossu wayii dhagaye. Yeroo boo'uu sagalee daa'imaa kana dhaga'u naanna'ee dhufee hawaasa keessaa haadhaan maal jedhe? Mucaa kee hin boochisiniiti, mucaa keetiif rahmata godhii, waan inni barbaade godhiifi jee bee Umar. Umar ta'ullee hin beekne si. Asumaan dhiisee deemee hawaasa kanarra osoo marsuu marsuu halkan illee yeroon dheerate, yeroon ammallee halkan achi fagaate, sagalee mucaa boo'u kana dhaga'e. Ammas Umar deemaa dhufee ammas, "Waylak, innaki ummu suu'in laa tarhamu liwaladiki," jee. "Ani haadha hamtuudhaan ta'uun si yaadaa," jee. "Mucaa kee galgalallee hin boossista, haga yoonaatti illee ni boossista, namni rafee jira. Limaadaa laa tarhamu lahu? Maaliif rahmatan gooneefi?" jeen. Dubartiin sun Umar ta'uu hin beekne. "Bar mucaan waan boo'uuftu jira, sababaa wayiitiif boo'aa jira," jetteen. "Maali sababaan sun?" jennaan, "Inna amiira almu'miniina Umar ibn al-Khattaab laa yaj'alu lilwaladi lilatfaali." Umar ibn Khattaab nama jedhamu, amiira mu'mintootaa nama jedhamu tuyyi, ijoollee muslimaatiif damoosan baasu haga ijoolleen harma guutee harma dhaabdee waggaa 2 geessutti. Waggaa 2 geenyaan damoosa baasaa fi mucaan kun harma dhiisuudhaaf harma dhorkadheennaan boo'aara. Akka waggaa 2 ga'eera jennaan Umar ibn Khattaab damoosa baytal maalirraa baasuufi harma dhorkadheennaan boo'aara, sababaa Umar akkatti boochisuu jira, jetteen. Umar achuma taa'ee boo'ee boo'ee, "Waylaka yaa Umar al-mu'miniin, kam qatala bisababi qutila bisababika awlaadul muslimiin bisababi annaka laa tukhrijul infaaqa illaa ba'da hawlayni aw sanatayni." Umar achuma taa'ee ofirratti boo'ee, isinillee Umar ta'uu hin beekne. "Yaa Umar, Rabbi rahmata siif haa godhu. Nama meeqaa meeqa haati osoo ilmaan harma dhorkitee waggaa 2, sababa ati damoosa hin baasneef waggaa 2 ga'ee harma haguu jettee, harma dhaabu jettee osoo harma dhorkattu meeqaa meeqatu du'e ilmaan muslimaa," jee achitti boo'ee yaadda guddaa keessa seenee xalayaa barreesse. "Inna amiira almu'miniin qad awjaba qad sharaa an ukhrija lil awlaadi aw lil atfaal ataahum min yawmi waladihim." Achuma taa'ee, abbaa santara biyyaatinni dhageettii nama qabu, bakka muslimtoonni jiran kulliitti damoosa waraqaa barreesse. Maal jechuudhaan? Umar ibn Khattaab, daanyaa mu'mintootaa ka beekamaa ta'e, ka bakka buufaa bakka bu'aan rasuula Rabbii ka bakka buufame ummata muslimaatiin, ijoollee muslimaa tokkolleen har'a dhalattee guyyuma dhalatte sana qabeenyi akka damoosni jaraa akka bahuuf waggaa 2 ga'urraa har'a booda dhaabbatee jira. Wanni kun kulliin isaatu guyyaa dhaloota jaraarraa kaafamee baafamuu qaba, jee seenaa ammallee bareedaa galmeessee, mirga daa'imaallee eegee, mirga ammallee hayawaanaallee eegaa ture jechuudha. Khaliifatu Raashidiinaa jechuun warra akkanaati. Warra waan jarri dalagan dalagullee akkaatuma jara akka jaraa ta'uun silaa hun kajeelamu. Osoo miiliyoonaraan kennanne haga jarri harka jaraatiin muddii jaraatiin kennatanu hin ga'u. Akka jaraa sanatti warra karaa jaraa deemu Rabbi nu haa taasisu. Jara jaallachuun diin jaallachuu, jara jibbuun diin jibbuu, jara xiqqeessuun rasuula xiqqeessuudha. "Laa tasubbuu ashaabii min ba'di," jedha rasuulli. "Sahabaa kiyya na boodallee nam tokko hin arrabsinaa," jee. Osoo fakkaataa gaara Uhud, "Law anfaqa ahadukum mithla jabali Uhudin maa balagat muddatu." Osoo fakkaataa gaara Uhud kennattanii jedhe. Fakkaataa ammallee gaara Uhud kennachuun keessa kun haga jarri harka isaaniitiin muddii isaan kennatanuu hin ga'u jedhe jechuudha. Barattoota rasuulaati. Rasuula Rabbii ijaan arganii, rasuula Rabbiirraa dhaga'anii diin kana, wasami'uu minhu mubaasharatan, talaamizu rasuul, khiyaaru nnaas ikhtaarahumullah fi suhbati rasuulihi. Rasuula isaa jala deemuudhaaf Rabbiin isaan filachiise jechuudha. Abbaan fedhe yoo booddee dhufe isaan caaluu hin danda'u. Matuma sahaabaa ta'uutiin. Nam tokko Abdallaa nama Mubaarak ta'e hin beekne. Mu'aawiyaa ibnu Abii Sufyaan immoo Umar ibnu Abdulaziiztu caale jennaan, "Wallahi la turaabun fi mankari Abii Sufyaan khayrun min Umar ibn Abdulaziz," jedheen. Biyyeen yeroo sana hariira jaraatti buutee jihaada yeroo deeman, yeroo rasuulaa wajjin deeman iyyuu ummata kaan boodaa ni caalti jedhe jechuudha. Karaa jaraa deemuun barbaachisaadha. Seenaa jaraa qoratuun barbaachisaadha. Hayaata jaraa qoratuun barbaachisaadha. Maqaa jaraallee beekuun barbaachisaadha. Karaa jaraa deemuu Rabbi nuuf haa laaffisu. Karaa jaraa deemuu Rabbi nu haa waffaqu. Hayaata jaraa jiraatu, hayaata rahmaa, hayaata ammallee diina jiraatu Rabbi nu haa qoodu. Nama fayyaa dhabee markaza irraa hafe, mashguulummaan garaa garaa hambise maraa Rabbiin fayyaa godhee gara marka isaa deebisu. Sheekallee imala gara isaan jedhanu imala bareedaa Rabbi haa taasisu. Biyya keenyallee biyya Qur'aanaan musaabaqaadhaan addunyaa irratti akkuma Bilaalul Habashiin, Barakatul Habashiyyaa, Ummu Ayman deemtee rasuula Rabbii harmooti guddisuudhaan, eegaa ammallee haati duutee kabaje san, Bilaaliin immoo Kaabaa irratti bahee azaanuudhaan dura bu'aa godhe san. Biyya isaa kanallee biyya ammallee musaabaqaadhaan addunyaa irratti aadama irratti yaamu rabbi nu haa taa'isu. Jabaadhaa isiniin jenna, baarakallahu fiikum. Darsii irratti wal jabeessaa, sa'aatii keessan itti fayyadamaa. Darsiin qaboodaati illee xumuufa. Ustaazotiin illee jira jiranii bunumaan illee dhufanii gara gubbaatti ol ba'aatii darsii keessan itti mufadhaa isiniin jenna. بهذا القدر أكتفي، هذا ما أعلم والله أعلى وأعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، رب بسم الله جلسنا دنيا آخرات، رب بسم الله كي عرق الفقه، رب بسم الله. ما شاء الله، متكينا waan baranneef waan barachuu deemnu kan barakaa rabbi nu haa taasisu. Darsiin keenya Riyaadu Saalihiin baaba 85, baaba 85 irra jirra jechuudha. Sagaleen koo jira miti? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب حفظ السر. Baabni kun mistira eeguu, mistira eeguutu dubbatama. Waan namni namatti hime hin himin jedhe dhoksuutu dubbatamaa jechuudha. Kun maa yactaadu, waan gartee aadaa godhataa ta'e, namni gartee aadaa godhataa ta'e, alaa kitmaanihi, dhoksuu isaarratti, labzii haa ta'uu aw biqariinati ilhaali, takkaa gartee waan gartee ammas immoo qariinaa haalaa, min alumuuri, amriirraa jechuun, yanbagii xifdu, eeguun isaa barbaachisaa jedhe, eeguun isaa barbaachisaadha. Waan namni misxiraan haasa'e jedhe misxira eeguutu barbaadamaa jedhe. Waan hojjetamu keessatti takkaa waan dubbatame keessatti eeguu jedhe. قال الله تعالى، ربي دولتني جن، وأوفوا بالعهد، guutaa jaa rabbiin aadii keessan guutaa jedhe. Aadii keessan waan irratti namaaf galtan sani guutaa. Uguu namni simbira kaate eegaatii guutaa jedhe. إن العهد، saayibni aadiidha، كان مسؤولا jedha rabbiin, irraa gaafatama jedhe. Saayibni aadii irraa gaafatama, aadii isaarraa ni gaafatamaa, waan gartee qabsiifamerraa jechuudha. Mistira eeguun kanaaf baay'ee barbaachisa aadii jechuudhaaf. Waan ilmi namaa nama bira kaate, amaana ilmi namaa nama bira kaate, isa kana eeguu qaba ilmi namaadha jedha. عن ابي سعيد الخدري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول ربي لا نجد، إن من شر الناس عند الله، irra garti ammas immoo hamaa namaarraa rabbi biratti manzilan gama qubsumaatiin yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaadhaa jedhe. Inna mina sharri naasi irra gartee ammas immoo hamaa namaa rabbi biratti irra hamaa namaati jedhu guyyaa qiyaamaa gama qubsumaatiin arrajuluu jedhu hamaan namaa isa kana jedhu irra hamaan namaa rabbi biratti gartee ammas immoo gama qubsumaatiin guyyaa qiyaamaa arrajula gurbaara jedhu arrajula gurbaa yufdii gaatee jedhu ilal mar'ati gara jaartii isaa gaatee jedhu gurbaa gara jaartii isaa gaatee watufdii ilayhi isinis immoo gara isaa geessuu kataate jedhe gara isaa geessuu kataate summa yanshuru sirrahaa eefanaa immoo mistira siidhaa kabacaasu boromtuu halkan wajjin bulee ka'ee boromtuu mistira sii jaartiin koo akkana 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 yeroon bira ga'us akkana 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 jedhee aybii sii facaasu isiinis aybii baafanaa ka facaaftu kun irra gartee ammas immoo hamaa namaati rabbi biratti jedhe itti fayyadamee bulee ganama ka'ee gartee ammas immoo waan hin taane facaasuu inni kun rabbi biratti irra gartee jalaa irra gartee ammas immoo jibbamaa namaati jechuudha. Rawaahu Muslimuun hadiisa kana Muslim toleesse. Hadiisni kun riwaayaa Muslim ta'uu wajjiniin Umar bin Hamza al-Amrii nama jedhamu isatu keessa jira wahuwa daciifu dadhabaadha. Hadiisni kun riwaayaa Muslim ta'uu wajjiniin dadhabina qabaa da'iifa jechuudha. Laakiin aybii gartee walii facaasuun hin barbaachisu. Aybii walii facaasuun hin barbaachisu. Hadiisa kanarraa kana arganna facaasuun hin barbaachisu. Aybii walii facaasuun jaartiin aybii abbaa manaa abbaan manaa aybii jaartii ofii facaasuun hin barbaachisu. Gaafa rakkoodha haajaadha ammoo gaafatame immoo himuu hin danda'a. Akkam akkam akka rasuulli rabbiidha Abii Xalahaa gaafatee eda gartee misruumtanii jennaan eda mushurraa taatanii jennaan ee jedheen yaa rabbi barakaa kaayii harkan isaanii keessa yaa rabbi barakaa kaayii jedheen. Abdurrahmaan ammas immoo ilma ofiitiinis isa kana gartee ammas immoo alaamaa shittoo alaamaa gartee mushurummaa irraa argee Abdurrahmaan hin fuute moo akkam jennaan ee jedheen falkaysa alkaysa jedhe rasuulli lazzam jimaa'ii lazzam jimaa'ii lazzam jedhee akkasitti itti dubbate. Laakiin hadiisni inni kun rijaalaan gatamaa mistira immoo dhoksuun hin barbaachisaadha jechuun bareedaadha gaa amaanaadha waan ta'eef hadiisa kanatti nu kennamas amaanaa eeguu hadiisa kanaa karaa nu kana jechuudha mistira eeguun hadiisni kun yoo dadhabes amaanaa eeguun amaanaa gartee ammas immoo hunduma isa gartee ammas immoo warra isaa bira gaheef amaanaa biraa eeguunis barbaachisaa ta'a. Kanaaf hadiisni kun riwaayaa Muslim ta'uudhaa wajjinii ni gatamaa jenna. Waan Abdallaa ibn Umar anna Umara Abdallaa gartee ammas immoo ilma Umar irraa odeeffama. Anna Umara Umar ibn Khattaab hiina ta'ayyamat bintuhu yeroo ammas immoo taatu intalli isaadha ammas immoo Hafsatu Hafsaan wagguu taatu jechuudha. Wagguu abbaa malee abbaa manaa malee taatu ay saarat bilaa zawjin yeroo isin abbaa manaa malee taatu abbaan manaa ishii waraana keessatti irraa du'e. Qaala ni jedhe Umar qaala jedheen laqiitu Usmaan ibn Affaana Umartu jedha Usmaaniin nin quunname jedhe. فعرضت عليه حفصة انت لك يا حفصة الرفيد أما سمو عثمان الرفيد جد انت لك فود جديتني عثمان اتهاسا يجرى عمر أبان الموفين مقاري دا نما قرتي مجاني سابرتي الركني نما ديني قبو يوم جاكو سيفان كنيري ركنا قبون تاججو عثمان ننجدين أما سمو جد عمر تجدا عثمان الرنجيس انتلكو حفصة فعرضت عليه حفصة حفصان الرفيد عثمان الر فقلت ننجل انجل عمر تجرى إن شئت يوفيت يا عثمان أنكحتك حفصة بنت عمر نكان سيقودا حفصة غرتي أما سنتل عمر كنا نكان سيقودا جنين قال عثمان نجد سأنظر في أمري غنان إلالة غنان إلالة أمريكية كنا غنان إلالة وتناف مجتاف مجتو غنان إلالة جد فلبست ليالي أجر عمر ننتر الكنو وانهد وإنتر جد ثم لقيني فنا نكون من عثمان فقال نجد قد بدا لي لقانا ملت جرى يا عمر جد ألا تزوج يومي هذا جد برالنا وجود أبون برالنا فودت هاجمان جرو درينا تربة عثمان جد فلقيت أبا بكر الصديق كيف محمد نكون من أبا بكر الصديق نكون مجد عمر فقلت ننجدين أبا بكر إن شئت يوفيت يا أبا بكر أنقحتك حفصة بنت عمر حفصة انت لك النكاسي قدا جديتنا أبا بكر تربت جد عمر فصمت أبو بكر أبا بكر نجلس جد فلم يرجع إلي شيئا غرقت واتكون ديبمني ننفودس هنفودس هنجن جد چلو مي أبا بكر جد فكنت ننتجر عمر عليه أبا بكر رتي أودد مني دلسون الراتي على عثمان دلسو غرتي أما سمون الراتي كغرتي عثمان الرتي دلنني أبا بكر رتي دلنني عثمان نن السبا غمغمين فجره كي بودر في أدنى ناتان جرو أبا بكر مچلو مجرواتو كنتين فلبست لياليا إفنا أما سمون انتو رغت أما سمو فكنت عليه أوجد مني على عثمان فلبست لياليا هل كانوا وند تري ثم خطبها النبي صلى الله عليه وسلم إفنا رسول ربي حفصة كنني آساته فأنكحتها إياه رسول فالنكاح ودج فلقيني أبو بكر أبو بكر يكون فقال نجد أبا بكر لعلك وجدت علي سنسيا يا عمر ندرت غرتي دلن تجرتان سنسيا جدي حين عرضت علي حفصة يرو حفصة نرى في الدفوت جدتي فلم أرجع إليك شيئا يا عمر واتوكو ما سموان غركيتين ديبم نجد واتوكو غركيتين ديبم ني ديبي ويسيفين كني نجد فقلت نعم جدم عمر إيه سرتي دلن انجراج قال أبا بكر نجد فإنه شان جل لم يمنعني نرجي نجد أن أرجع إليك غركيتي ديبي ديبسو أنا نرجي نجد فيما عرضت علي وأنا تلر في الدكيستي وأنا تحفصاك نفودتي نرت في الدكيستي وأنا نرجي نغركيتي ديبي ديبسو جدين مال ملئ إلا أني حجن ملاني كنت تنجر علمت خنم برج أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكرها رسول ربي قد ذكر أنه يريد أن يتزوج بها دبتي جرجل حسانا ننفود رسول ربي نتدبتي جرا كنافا مستر سادوك سوفا سواتوك ستي ديبسو ديسي ملي وابراتين نيم يا عمري جري أبا بكر ديجي كانت تديقت مستر رسول الله رسول أبا بكر رسول ربي ننفور جري اتمت فلما كن أن انتانج لأفشي سر رسول الله صلى الله عليه وسلم مستر رسول ربي لا كان انفجا سنتانج ولو تركها النبي صلى الله عليه وسلم تو رسول ربي أفساديسي لقبلتها سرا سرا تقبل يا عمري أن تقبلها وانا تغرتينا كديتين فودا جدي أبا بكر ديجي كانت تريقت ما لرغن دري كان كيسا مستر أكسو مستر رسولا دوكس جرى أبا بكر رواه البخاري حديث كان بخاري توديس قوله تأيمت جج أي صارت بلا زوج أبا منا ملتات أما سمو أفسان كن وكان زوجها أبا منا سمو تيتوفيا نيجيف من ورانا كيستي ورانا كيستي أجيف بيجون وجدت أي غادبت دلنت جون أنان وجدت سي دلنو رمال أرجو متراف خرفي جودار أنا جواز أرض الإنسان من ما في الوجد وبلتسا المو إسارة على آل الخير والصلاح ورقلت أمس خيري قبل Warra gartee ammas immoo baruudha jedhee yaadu nama gaggaariirra namni ilmoo isaa obboleettii isaa fuudhi jedhee yoo kenneef rakkina hin qabu. Fadlu kitmaani sirri wal mubaalaga fi ikhfaa'ihaa. Darajaa gartee dhoksuun qabu mistira honga ga'anii dhoksuu keessatti kanaaf bareedaa ta'a. Mistira dhoksuun bareedaa ta'a jechuudha. Hamma wanni sun argamutti. Waan argamu yoo ta'e hin himamu. Yommuu boodumatti immoo gartee yoo himame kan balaa biraa qabsiisu ta'e ilma dhokfamaayyuu utuma waa argame jechuudha. Akkas jechuudha. وعن عائشة قالت كنا أزواج النبي صلى الله عليه وسلم هنتان جنوت والرسول ربي رانتان جت عائشة عنده رسول برت نتان فأقبلت فاطمة فاطمة نقرقلت تمشي ديما قرقلت انت لرسولا ما تخطئ وللنبجد مشيتها دمس فاطمة وللنبج من مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا وتك دمس رسولاتي دمسي وللنبو أباتي باتي جتشولا إسنك الرسولاتي ما تخطئ وللنبو مشيتها دمسي جت من مشية رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا دمس رسولات وتك وللنبو وقدمت أكما رسولاتي دمتي جتشولا رسولك نتو ديم كنا akkana gartee ammas immoo nama kufuu fakkaata fuuldura kana bitaa mirgaan mil'atu qaxxeeree fuuldura kana kukkuta rasuula rabbii oguu deemu kana akka waan gartee nama kufaaruyyuu fakkaata jedhama hin deema si'ataa deema rasuulli rabbiidha isinis akkasumatti deemti. Falammaa ra'aahaa aluma rasuulli rabbii si arguun talasaa kana rahaba bihaa bootaa bal'iseef kuttu assaa'i jedhe. وقال رسول ربي نجرا مرحبا بابنتي bakka bal'aa dhufte yaa intala kiyya jedhe bakka bal'aa dhufte yaa intala kiyya jedhe rasuulli bootaa bal'aa dhufte jedheen summa ajlasahaa yamiinihi eefanaa rasuuli rabbii mirga ofii teessise faatimaa kana mirga ofii teessise an shimaalii takkaa bitaa ofii teessise rasuulli ثم سارها إفنا رسول ربي فاطمة أساسي فبكت بكاء شديدا بوئتش دبا وين بوس وقون ومستر ويتم بوئتش دبا جبا وي بوس فلما رأى ألم أرجو رسول ربي جزعها أفسد أبوسي ألم أرجو مالك أسلا وننتمين نانسين بؤاتو أندرا كين دعا أفسي صبر جتشوت مار رسولي شكن بوسي فلما رأى جزعها رسول ربي المارغ أفسد بوسي سارها الثانية لما فايت يساس رسولي فضحكت نيكول فيت فقلت لها عائشة جدا من جدنا أما فاطمة كنان خصك رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي قباسي باسي وإكي ساسي باسي من بين نسائه جدو جنوتو ونسارا رسول ربي أما سمو كيساسي باسي واسطي هاسيت بالسراري مستر ست ربجودا رسول ربي جنوتا ساتين دبني مستران قباسي باسي رسول ربي را ست دبتي جتة عائشة فاطمة غافتي ثم أنت تبكينا إفنا مواتمو إبوس إف رسول ربي واسطي هساسي إبوس مال جت فلما قام رسول الله صلى الله عليه وسلم أنو رسول ربي كيدي سألتها جت عائشة من غافت فاطمة كان ما قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم من رسول ربي ما ست ربة جديد قالت نجت ما كنت فاطمة جد أن مونتان جد لأفشيا كان فجاس تاني على رسول الله صلى الله عليه وسلم سره مستر رسولا ورسول ربي مستر نتمي وانا قرتي فجاس تاني مستر هني مجد فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم علم رسول ربي دو قلت جد عائشة من جد عزمت عليك بمالي عليك جد عزمت مردين جرى عليك سرت يا فاطمة بما لي عليك من الحق حقا سرا سرت مردين جرى حقا سرا سرت مردين جرى جت حق سين قبل مالني هذا مؤمنات ورغرت رسولاته جالل رسولاته ليس كنغا ورابا سيتي فاطمة دا أكنا كنافا كنا جت حقا سرا قبون سرتك كذا جت لما حدثتني إلا حدثتني جت نتقت همت ملقت نفتو نتي حاسفت ملت نفتو مسترقا فسنا جت نم بعد رسول ربي دويجك ما قال لك رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول ربي ست لبتك فسن حرنت من رسول ربي دنيا رنجر حرنت من جت فقالت جت فاطمة أما الآن فنعم إيه جت حمك نمو ستني مجت رسول ربي دوئنا حمك نقا ستني مجت حم ركنا قبو جت سارني رسول ربي نتي حساس في المرة الأولى مرة سيدرا كست رسول ربي نتي حساس جت فاطمة فأخبرني نتي أديس رسول ربي أن جبريل جبريل كانت يعارضه القرآن قرآن أما سموني فر جبريلكم في كل سنة كل أما سمو وقا كيسا مرة مرة أو مرتين مرة لميت قرآن في ديننا وجن قرانا تك جبريل قرانا رسول ربي فتا تك موغت رسول قرانا جبريل مو ربي فتا يعرض ركنا وأنه أما كان مو عرضه الآن مرتين مرة لما في دينه جبريل إشارنا كان كيست مرة لما رفع مرة لما رفنا مرة لما وجن قراني جي وإني أني كنت رسول ربي لا أرى الأجل يا قطروك يا جن إلا قد اقترب يا تملي دنيا رادي ممكن يا تملي وابرا يا دو يا أنت لك يا جدي فاتق الله واصبري ربي صدادوتي أفسد ربي صدادوتي أفسد قطرون كان قد يأتيت فإنه شان جد رسول نعم السلف أنا لك جد نعم السلف وابريد غرتي أن دربون غرتي سيف درباتون دركي دربون وابريد جدين فبكيت بكائي من بوهي بوهي تشكية الذي رأيتي كاتنا غرتي عائشة غرتي كنافان بوهي سرسول ربي فاتق الله واصبري فإنه نعم السلف وأنا لك جدي كنافان بوهي ربي صدات دوتي أو نما سمو إيه وابريد سيف دربات إيه دركي ديون وابريد نانام بوهي جدي فلما رأى جزعي رسول ربي الهم ومسمو أصدبوا كنكو أرجو صارني الثانية مرة لما فرسول ربي نتي حساس فقال رسول ربي لا نجر يا فاطمة يا فاطمة جرن أما ترضين أتن جالت جرن أن تكوني تون جالت سيدة نساء المؤمنين caaltuu gennoota muuminaa ta'uun jaallattuu jedhen aw sayyidata nisaa'i haadihi ummati yookiin immoo caaltuu dubartii ummata kootii ta'uun jaallattuu naan jedhe. فضحكت نقول في ضحكي قل فكي الذي رأيتي كأتنا أغرت سني إذا كان قل في كانكو بويتش كويس كان قل في كانكو مويسا كان جتة بعد رسول ربي دوه عائشة تمت مستركا بعد نمشي دوه يوهمان ونسي واركوهم في النيوت ركنا قب ركو في دتانان نمشي كرتي جراتي دوه wanni gartee mistirichi sun rakkoo fida taanaan hin himamu. Gaafa immoo rakkoo hin finne himamuun hin danda'ama. Namichaa hin jirre himamuun hin danda'ama. Akka kanaa jechuudha. Asirraa arganna. Kanaaf mistira gartee dhoksuun baay'ee barbaachisaadha. Bu'aa guddaa qaba. Darajaa Faatimaan qabdu as keessatti dubbate hadiisni kun ammas. Akkasiin mistira dhoksitee caaltuu gartee ammas immoo kennoota gartee ummata kana akkasiin taate ammas as keessatti dubbachuu jechuudha. Kanaaf namni mistira dhoksuu qaba. Waan isa bira kaa'ame facaasuun qabu. Mistirri dhoksuun amaanaadha waan ta'eef amaanaa dhoksuudha. Namni amaanaa balleesse qixaaxamuun isaa dirqama. Namni amaanaa eeggate immoo milkaa'uun isaa dirqama jechuudhaaf. وعن ثابت عن أنس ثابت الراودي فأنا أنا أنس أنس الراغرت قال نجد أنس تجرى أتى علي رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي نزل فجر أنس كن وأنا ألعب مع الغلمان حالا تبدو نجولنا ولنا لن تبدو رسول ربي نزل فيه وسلم علينا نرد سلامة رسول ربي جد وبعثني نرد رسول ربي جلال سيكم في حاجة حاجة ويتب رسول ربي لا نرجج فأبطأت على أمي جلانس ننتر هذا كورت ديبئو ننتر هذا كورت ديبئو ننتر تأخرت وطالت غيبتي بودنا في إن رت فقاتشون كي هذا كي يرى فلما جيت ألمن فجرانس هذا كي يتلن فقالت نجت ما حبسك يا أنس جتين يا أنس مي مال تشي ترسي شرا مالك ترتي جتين غافت هاتك يا فقلت ننجرين أنس تجرا بعثني رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي ربي تنرجع لحاجة حاجة ويتب رسول ربي دانا إرجع خنافا ترى يا هذاك يا جدين قالت نجت هاتي أنس ما حاجته مي مال حاجة رسولا الدباسنا مي مالت سيركة رسول ربي نانجت هاتكية قلت ننجرين إنها سر برسي مسترا حاجة رسول ربي نرجته مسترا ستمون دندأو مسترا جدين قالت نجتك هاتي أنس لا تخبرن بسر رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدا تكون ما تلي أكنم نقام سمو مستر رسول ربي يا أنس نما تكتن دبتني جد قال أنس أنس نجد والله ربي ككد لو حدثت به أحدا utuun immoo kanan garte ammas odeessu ta'e mistira garte rasuulaa kana tokkoon namaatti lahaddastuka bihi yaa saabitu yaa saabit silaa sittan odeessa jedhe saabit kuni darasa anas anas irraa kitaaba qara akkana jechuun anas maanni saabitiin amantii guddaa irraa qaba amaanaa eegaas irraa qaba isa kanaaf utuun kan himu ta'e jedhe silaa yaa saabit hadiisa kana mistira gartee kana silaa sittan himaa nama tokkotti ni jechuudha. Sitti himuu dhabuun jabaa ta'uudha. Mistirri rasuulaa kun jabaa ta'uu kennaa jechuudha. Saabitiin baay'ee amanata anas darasaa isaati. رواه مسلم وروى البخاري بعضه مختصرا بخاري غري حديث كان قباسي أوديسي كان فضل أنس بن مالك رجاء أنس بن مالك قب أما سمو قدنا قال لافنا إشارة وصدق أمانتي dhugaa ta'uu gartee ammas immoo jedha amaanaa eeguun isaa guutuun isaa mistira gartee rasuula rabbi eegi hayyan wa mayyitan rasuulaa jirus rasuulaa du'e jirus mistira rasuula rabbiidhaa eegi anas kanaaf tarbiyatu bareedina musliimiidha akkasin ilmoo kana gartee adabatti guddifat hin himin jetteen maaliif mistira nabi rabbii eegasii mistira taate dhossigaa jetteen musliimiinis darajaa guddaa qabdi haadha isaati kanaaf haati bareedduun ilmoodhaa baruu dhaamti akka hin himneettee ittuu jabeessite nama tokkotti gaanaasayin eefa mistira rasuula rabbii ta'e nama tokkotti himin jettee amaanaa kana mootti jabeessite kanaaf darsi irraa asit dhaabnaa rabbiin nu haa fayyadu waan dubbanneen waan nageenyeen rabbi nu haa fayyadu faami barakaa rabbiin nu haa kennu علمي عمل ربي نها برسيسو عمل اخلاص قبو ربي نها برسيسو tokko tokkoo keessanii faami barakaa rabbi isin haa kennu faami barakaa rabbi isin haa kennu rabbi isin afaamsu rabbi isin afaamsu tokko tokko waan dubbatamaaruun nama gartee fahamee deebi'ee illee nama fahamsiisu rabbi isin taasisu ka quraanni itti jabaatu ka hadiisni itti jabaatu rabbi isin haa laaffisu rabbi isin haa laaffisu tokko tokkoo keessaniin beekaa beekumsa isaatiin fayyadamee namallee fayyadu rabbi isin taasisu rabbi isin haa laaffisu habaafannu immoo kitaaba qo'achuun barbaachisaadha kitaabni yoo naaf hagalu jettan baafachuu itti rakkachuu haala kanaanii namaa galaa deema yoo akkuma hammaas itti dhaggeeffannee lafatti ganneen waa tokko bu'aa tokko irraan argattan yoo baafattanii Bakka rakkoosa bakka rakkoos inni gaafataa, bakka siree galammoo gartee ammas achitti jabeessaa. Haala kanaan fuulduratti yoo deemtan kitaabni namaa galaa deema. Ilmiin yoo baafatan, yoo qo'atan, namaa galuun isaa, ilmii jedhamuun isaa yoo qo'atan malee ilmiin jedhamu. Yoo akkuma kanatti dhiisanii deemu ta'e, akkuma guyyaa jumaalanne masjiidatti gartee daawaa dhaggeeffannee galu san, yeroo biyyaa sana kan haddas biyya namaa keessa illee yoo dhaquu dhabne, akkuma biyyatti jumaara qaniituma daawaa dhaggeeffatanii galuu ta'a. Akkana ta'uun qabu. Ilmiin immoo maaliif waan qara'an qo'atanii itti cinqamuutu barbaachisaadha. Ilmiin kun darsiidhaan itti deddeebi'anii qo'achuudhaan shaayiricha rabaayyuu qaama wartafa'a jedha, ol ka'ee dhaabata jedha. Ilmiin gaafa qo'annaa qabaate, gaafa deddeebi'anii rakkoo isaa baruu taate, keessa gadi ba'anii yoo ilaalan namaa gala. Innumti isin jabaadha jettan waggoota deddeebitanii deddeebitanii ilaallattan isinii gala. Baafachuu hin taate haayinaa maaddaa maaddaa qaraatan baafachuu isaa akka hin taate oomne. Amaanaa amaanaa jabeessaa jabeessaan isiniin jedha. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. Rabbi isinirraa haa jaallatu, isinillee haa jaallatu. Ulfaadha, galatoomaa hundumti keessan. Ustaaza Budaa Butiin gisena. Ustaaza Budaa wal baasame maal kaatan karaan deemaa jira. Butiin gisena Ustaaza Budaa wajji. Sun jarri butii. Jira. Eewwa. Gosa butiin gisena jala bal'aa. Argeen ture, karaan deemaa jiran. Akkasii, Rabbi sirraa haa jaallatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hawaasa keenyaa, kanneen ustaazotaa, kanneen bilaalotaa, kanneen sumayyootaa, صباح الخير. Baga nagaan bultan, baga nagaan dhuftan. Bakkuma khayrii jirtan, waan khayrii irra jirtan, Rabbiin akkasuma warra bakka khayriitti argamu Rabbiin nu haa taasisu. Barnoota barataa ooltan. Yeroo Rabbiin isin haa fayyadu, faayidaa duniyaadhaa, faayidaa akhiraadha. Har'allee namni ajaja Rabbii godhe jiruma gaarii jiraata, borillee namni ajaja Rabbii godhu jiruu gaarii jiraata. Warra ajaja isaa godhee jiruu gaarii jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Waan baratan tokko immoo gara dalagaatti jijjiiruun sirraa jiraatu. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Nizaan seenuu darsii daqiiqaa 10 wayii. بارك الله فيكم. Sagaleen kun jira banii adaamee laakiitu baate. Namni dhagaa jirtan. Hin jiraa? Ni jira, ni jira, sagaleen ustaazo ni jira. يا ما شاء الله حذيفة كنا، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. Dhageettiin kan kee dhageettii haqaa kadeessaa quraana dhageessu Rabbi si haa taasisu. Siin jenna galatoomii ulfaadhu. Lakkoofsa lama sana ulfaadhu. Sagalee hin dhaga'amu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي أعد الجنة لمن اتقى ولو كان عبدا حبشيا وأعد النار لمن عصى ولو كان شرفا قريشيا تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii keenya fuula 24 gaafii 34ffaarra geenye jirra. Ishaatu lanaa fuula 24 gaafii 34ffaa. بسم الله الرحمن